Hi guys, akkam nagaha jirtu? Fayyaa keessanii nagaha. Haadha nyaata akkana fakkaatu kan hojjechuuf deemna. Dinnicha cheesy waliin hojjenna. Yeah, baga dhuftanii welcome gara YouTube kiyaa. Baga nagaan dhuftanii like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Yeah, ready? Okay, let's go. Okay, dinnicha as biraa qabna. Kuni ka qulqullaa'ee nutsuu isaati jechuudha. Kuni hagana faqamutti jiru dinnichi xiqqoisi akkana bifa booras ta'uu qaba. Akka argitan kana kun akka warqaama. Arra akkuma isin jedhe xiqqoo kan bifa booratu ta'uu qaba. Oovinii keessa waan kennuuf akkana bifa booraa kuni kiriimii baay'ata. Kana ta'uu qaba saayiziin isaa kan ittiin cirru. Okay. Kana akkana babal'atu qaba. Raadhiin qiwame itti goona. Okay, asbiraa leemonii fi peepparii qaba. Qiwame manaa qabdan kamiyyuu itti godhuu dandeettani. Xiqqooshii loomiin qabu kuni mi'aan isaa xiqqooshii dhangaggaa'e akka mi'aa taasisa. Qullubbii qabna xiqqooma xiqqoorra. Black paper. Waaw, ni jiraa dhumate. Dhuma isaati kun jechuudha. Okay, soogidda. Soogidda xiqqootti maa godhata? Dinkas dinnicha waan ta'eef. Garlic powder. No, I mean chili. I don't know what they call. Okay. Kana qabna asbiraa. Akkuma barbareeti qullubbii adii daakama. Hin qabu qiwamiin dirqama kana ta'uu hin qabu. Kamiyyuu godhuu hin dandeettanii. Asbiraa barbaree qaba. Jiraa isaa xiqqootti godha. Okay, dhuma isaa maal qabna asbiraa. Lemon juice. Loomii cimmaaqii isaa jechuudha. Akka dhangaggaa fedhaani. Okay, dhumni isaa olive oil. Zayitii kaan jettu godhuu dandeettani. Koraan olive oiliin caaladha iddoo tokko. Kana waan oofiin seenu kana baay'inaa olive oil godhadha. Kun fixe. Fixe. Okay. Waliin dhoofne jechuudha. Okay.
barreeffamaan isin kaa'uu danda'a. Qimmin yoo isinitti sirriitti isinitti hin beeksifne tinki diqqoosisa abiddan barbaada. Dinnichaan ta'een soogidda baay'inaan hin fedha. Okay, kanatti waliin meeshaan booda isbiraa akka margitan saaniin nutsuu qabna. Isbiraa saaniin oovinii seenuu kan danda'u jechuudhaaf kan itti godhu. Okay, asumatti dinnicha kenna itti dabarbaa jechuudha. Akka argitan kanatti eega dirreen booda bishaan isaa qaamama loomii qaamamitti goone kana mul'atu akkana jala hafe. Isa kana finnee irratti buufna. Isumaan bilchaata jechuudha. Bishaanin biraan barbaadu. Xiqqoo ishee fiitannoo hin dhooytanii yoo dinnicha guddaa hojjetanii marmus jalaan naaf itti baruu hin dandeettan garuu ani waan xiqqaatee dinnicha hojjetaa jiraadhaaf kanumaa hojjannaa. Oovinii kenna akkas daqiiqaa 15 takka suuta jala xiqqeessinee bilcheessina. Oovinii yeroo kennu ibidda haa irraan kaa'ina. Likkaamee sirri kenne oovinii eega kenne booddachaana. Akka argitan kan akka bareedu maashaallaa. Yaa oovinii kenne booda walitti dachaana. Okay oovinii kenne akkanatti bilchaatee jira. Eegasiin booda aspiraa marga bulee xixiqqoo san qabna. Firee dinbilaalaa jechuudha. Aspiraa chiizii qabna. Chiizii kamiyyuu fayyadamuu dandeessani. Chiizii kamiyyuu hin ta'a. Daballaa chikaanii ammas xiqqumsi ammallee gubbaa irraan oovinii daqiiqaa 5 jala xiqqeessine oovinii keessa kenna. Seeraan si mul'ate dhiyaata. Maashaallaa kun akka argitan kanatti bahee waaw iddoo tokko bareeda. Maashaallaa seeraan sitti mul'ate dhiyaadha.
Jika nyata hidup toko baru dah ti try kau dah akan jadi tanam tik apa sahun rapsi pas ni mungkin kamu senyap. Cheese ini nak kerja tengkan, buat harap kesa. Up, okay. Niat gal gal, rati rati jerami ti. Niat heduk ulf nama tu ulfat niat curi niat kena niatan, berida. Hidup aku berada niat dunia wahid tu faya dama dunia wahid tu faya dama sorry dunia wahid tu faya dah dicu berarti ya kuno kerja dengan kanjara, masya Allah, Bismillah. Hidup aku mi ayah. Ijul lefa, lu tu kubar bat sanya nak kena, fayana mati file, nyata ulfat, nyata ura, gelgelawan nak kena awo nyanyi rafne, ura, nuda kama, ura nak galir rafne bulle cura, ya, galatoma, haga video beratin, boleh ti deh minuti, video yang kena kata, nak kena fakata, lu tu kubar galatoma. Like, share, subscribe. Coach Munda Gatina. What you gotten? Galatoma. Yeah, I have a video brati. What it today, Binuti. Nagahati, Tura. Nagahan, Nujrata. That video, Kena, Kanum Fukara. Inshallah, video brati with the channel.